Harka fuune kabajamtoota daawwattoota TV Mo'a oduu galgala kanaa kan isinitti himu Iyyaasuu Kabbadaati. Manni maree Adwaa wayii walitti makamuu paartii raggaasisuusaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ibsan. Fuula feesbuukii isaanii irratti Dr. Abiy Ahmed akka barreessanitti koreen hojii raawwachiiftuun kan ragga'e sagantaan paartichaa fi manni mareen kan ragga'e walitti makamuu paartichaa humna kuufachuun socho'uun mul'ata waliinii milkeessuuf tarkaanfii murteessaadha jedhan. Karaa paartiin badhaadhinaa lammiilee biyyaa guddoo kanaa sirna federaalizimii jabaa sabdaneessummaa kabajuu fi haqaan hojjetu uumuuf kutatee ka'eeraa jedhaniiru ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Paartiin badhaadhinaa tokkummaa sabdaneessummaa bu'uureffateenis kan utubu ta'uusaa himaniiru. Itoophiyaan baatii dhufu 7 jalqabaa irratti saatalaayitii ni furguggeessiti. Itoophiyaan muddee 7 bara 2012 ganamaa kaasee sa'aatii 11:21 irratti kiiloogiraama 72 kan madaalu saatalaayitii riimoot seensing kan furguggeessitu ta'uu ministeerri saayinsii fi teeknooloojii beeksise. Saatalaayitichi lafa irraa fageenya kiiloomeetira 700 irratti kan furguggifamu ta'us ibsameera. Saatalaayitichi moggaasa ETRSS muraa tokkoon kan moggaafame yoo ta'u misooma qonnaa, bishaanii, boba'aa fi ragaa kunuunsa naannoo akka dhiyeessu ministeerri saayinsii fi teeknooloojii Dr. Injinar Geetaahuu Makuriyaa dubbatan. Itoophiyaan dhiyeenyatti tajaajila bu'uuraalee misoomaa 5G kan beeksiftu ta'uu ibsite. Tajaajila baankii biyyaalessaa Afrikaa fi bittaa bilbila sochootu irratti kan mari'atu walga'ii Finfinneetti gaggeeffameera. Dhiyeenyatti kan hundeeffame daayirektarri olaanaa abbaa taayitaa kominikeeshinii Itoophiyaa obbo Baalchaa Reebaa akka himanitti mootummaan sirna kominikeeshinii mijeessuuf hojjechaa jira jedhan. Bu'uura misooma kanaan obbo Baalchaan dhiyeenyatti bu'uuraalee misooma kominikeeshinii babal'isuuf damicha irratti teknoolojiiwwan haaraa hojiirra oolchuuf carraaqqii taasisaa jiraachuu ibsaniiru. Yeroo ammaa wissi tajaajila bu'uuraa misoomaa intarneetii 4G gara naannoleetti babal'isuuf hojiiwwan hojjetamaa akka jiranis kaasaniiru. Boordiin filannoo biyyaalessaa murtee uummata Sidaamaa guyyaa boruu ni ifoomsa. Boordiin filannoo biyyaalessaa murtee uummata Sidaamaa guyyaa boruu akka ifoomsu beeksise. Adeemsi sagalee laachuu murtee uummata Sidaamaa sadaasa 10 bara 2012 kan gaggeeffame yoo ta'u, sagalee laachuun guyyichaa lakkaa'amee xumurame bu'aan murtee uummata buufataalee filannoo irratti ifateera. Boordichi bu'aa isaa guyyaa boruu kan beeksisu ta'uu qaamoleen isaan ilaallatu obsaan akka eegan waamicha dabarseera. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa baankota daldala dhuunfaa irra kaa'ee kan ture bittaa boondii dirqamaa 27% kaase. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa qajeelfama baankonni daldala dhuunfaa liqeeffattootaaf kan dhiyeessan tokkoon tokkoon maallaqaa liqii keessaa 27% herrega boondii akka bitan dirqamsiisu kaase. Ragaan baankicha irraa argame akka mul'isutti bara faranjootaa 2011 irraa eegalee hojiirra oolaa kan ture qajeelfamni boondii dirqamaa 27% baankichi yeroo ammaa kaasuu akka barbaade itti amaneera jedheera. Baankichi qajeelfama jalqabaa kana jijjiiruuf qajeelfami haaraa sadaasa 10 bara 2012 eegalee hojiirra akka oolus ibseera. Ministeerri muummee Israa'el Beenjaamin Netaanyahuu malaammaltummaan himataman. Abbaan alangaa walii galaa Israa'el ministeera muummee Beenjaamin Netaanyahuu malaammaltummaa fi imaanaa itti kenname hanqisuun himatamaniiru. Qondaalli kun namoota biizinasii gurguddoo sochoosan irraa kennaa fudhachuu fi miidiyaan akka hin gabaafamne gochuun himataman. Netaanyahuun garuu yakka kana hin hojjanne jechuun
halelaniru. Inuma yuni taniaun debi latanin himannan kun yali fun qolchamotummati jechun dubbataniru. Kanamale sango akagadihin ifne fi kanagochu fis akahin dirqamne dubbataniru. Kongo tinamoni kumashan warera gifirati nduan. Ibeen warera gifirat dunya irratti isa hama kan jat ame barafaranjota kumala mafkuda sa galitti. Demokrata wa Republic Kongo kesa tinamota kumashan taan galafa chusa angoni biyatti himan. Barumakana namoni kumat ibala mafshan tamataan ibe gifirat kanan kabamu isaani walin walik abatet abbanni faya dunya WHO na kajadetti. Kun akka addunyaatti warreera gifiraa isa guddaa fi kan saffisaan tamsa'aa jirudha jedha. Dhibeen gifiraa kun namoota baatiiwwan 15 darban keessatti dhibee Ibolaatiin biyyattii keessatti du'an dachaa lama caalaa galaafachuusaas dubbatameera. Kabajamtoota Daawattoo TV mo'aa oduuwwan galgala kanaaf qiqqindeeffanne kana fakkaata ture. Maddi odeeffannoo keenyaa Faana BC, OBN fi VOA afaan Oromooti. Halkan gaarii.